Kun kutaa lammaffaa asoosama godaannisaa Dhaabaa Wayyeessaatiin fulbaanaa bara 1992 barreeffamee sagalee yookiin oodiyoo buukiitiin isiniif qophaa'edha. Kanneen kutaa yeroo darbee yookiin kutaa tokkoffaa hin dhaggeeffanne liinkii diskiriipshinii irra jiru fayyadamuutiin argachuu dandeessu yookiin chaanaalii kana keessa seentanii kutaa tokkoffaasaa dhaggeeffachuu dandeessu. Ishumatu wayyaa diimaa uffatee haasa'u ija kootuu diimaan uwwifamee fo'een beeku malee waan diimaan natti mul'ata. Akka fooxaa wayii mataa isheetti haguuggatteetti. Eenyuun turee yeroo na gaafattu fuula ishee irraa shakkiitu dubbifama. Afaan koo hidhamee waan dubbadhu wallaale. Siinan jedhaan obboleessaa. Eenyuun barbaadde ture? Siinan barbaade. Maaliif ture? Akka quqummaaduu taatee na gaafatte. Ofumaati. Akkan ofumaatii akkan na waamtee natti hin himtuu? Hin danda'u sitti himuu. Maaliif hin dandeessu? Amma sitti himuu hin danda'u. Qooqni ana keessaa ba'u suni kan koon fakkaatu. Jetteeti deebi'uuf duubatti garagalte. Bor yookaan yeroo biraa. Waan hin qofaa koo ofitti odeessu malee kan isheen na dhageessu natti hin fakkaanne. Jette ammas dabaltee qawqad jechaa sokkite ni deemte. Ofitti garagaleen harka koo aboottadhee mataa koo gawwise quba koon ciniine. Tuf saree nanattuuf namaa gadiin ofiin jedhe. Gaafa sana ciiseen bule jechuu irraa taa'een bule jechuutu natti salphata. Irribni ija kootti hin gorre. Qaanii koo hammadheen urursaa bule. Waan dubartoonni mooraa sanaa hundi walitti himanii natti kolfan natti fakkaata. Mana barnootaa hin deemne. Waraabessi waan halkan dalage beekaa guyyaa muka oolaa akka jedhani mataa koo na dhukkuba jedheen xaxadhee siree koo irra ciisaa oole. Waan fedheef iyyuu kan teessilaa ta'eeti galgala takkaa of ilaaleen garaa koo kutadha jedhee yaade. Dukkana keessa lo'ee dukkanaan daadhee takkaa faluun barbaade. Si'a sanatti osoon humna isaa qabaadhee ibsaa mooraa sanaa al tokkoof tim godhee hawwii koo ture. Aamsuun barbaade. Yeroo aduun dhiyaa deemu immoo yaadni koos lamatti hiramaa deeme. Lakki sitti hafu. Qaaniif yoo ta'e inni kaleessaayyuu si ga'a. Afaan keessa saabbadhuutii taa'ee jedhaa inni tokko keessa kooti. Kaleessa maaliin qaana'e? Ofii koon itti himuu dadhabe malee isheen maal na qaanessite? Maal na goote? Jedhanni kaan immoo. Maal sin goone? Si qaanessite kaan? Si tuffatte kaan? Si tuffattee bakka ati dhaabbattutti si gatte. Sitti kolfaa deemte miti? Lakki na tuffatte miti. Akkuma ani ishee saalfadhee isheenis na saalfatteetti. Silaas ani utuu ishee hin gaafatiin isheen maal jechuu dandeessi? Kanaaf waan gootu dhabdee na dhiiste malee na tuffattee miti. Otoo na tuffattee otoo na qaanessuu barbaaddee na arrabsite ture. Amma intalli kun na jaallatti jechuudha? Na jaallatteetti. Na jaallachuu ishee fuula ishee irraa dubbisuu danda'eera. Mee yaadadhu gaafan dura karaa irratti ishee arge na ilaaltee hin quqqummaanne ishiin? Kun maaliif sitti fakkaata? Tole haa ta'u onnee koo jagnummaan kee inni kaleessaa diida keessatti si gatee baqate har'a ammoo si amansiisaa? Isuman sodaadha. Mee waan fedheefuu takkaan yaala jedhee yaadni koo inni deemuu fedhu. Akka gaafa duraa miti. Har'a dhiya keessa sa'aatii 9 deeme. Mooraa sana keessa namni olii fi gad naanna'u baay'ee mul'atu. Yeroo fooqii mana dubartootaa jala ga'u intalli tokkoo fi gurbaan tokko dhaabatanii haasa'u. Isheen harka ishee lamaaniin irra isaa qabattee ija isaa keessa ilaaltee odeessiti. Inni ni kolfa. Xinnoo isaan irraa hiiqee immoo akkasuma lama ta'anii bakka qilleensa itti fudhatan irra taa'aniiru. Kaan isaanii sagaleen baay'ee hin dhaga'amu ni guungumu. Akka waan ishee mana ciisichaa keessatti ilaaluu ija koo fooqii irratti fanniseen daqiiqaawwan xiqqoo dabarse. Naman waamsifadhu argachuu hin dandeenye. Booda dhibee koo hubatte fakkaata. Intalli dhaabattee gurbaa waliin haasa'aa turte gara koo dhuftee eenyuun barbaaddeeti? Eenyuun siif waamu? Naan jette. Ittan hime. Daddaftee deemaa sokkite. Tabba fooqii ol jalqabde. Onneen koos dibbee isaa rukutuu eegale. Har'a hoo akka hafuuffee pilaastikii dhootee gargar tarsaata yoo ta'e malee
furmaata biraa hin qabduun ittiin jedhe. Yeroo wayni isheetti domboos jechaa dhuftu akka gaafa duraa dhiphachuu dhiiseen ciniin dheebse. Mataa isheetti hanga miillaatti kutaa dheeraa haguuggatteetti. Kophee daasii isheen kaawwatte deemii ishee waliin xab jechaa sagalee geessaa deema. Ni bareeddi, ni naasifti. Har'as nan dhufe kaa jedheen harka koo itti hidhadhe. Harka ishee kutaa jalaa baafteen harka na fuute. Isa ani dubbadhe garuu akkan nama hin dhagayinitti callistii dabarsite. Fuula isheerraa waan tokko illee dubbisuu hin dandeenye. Akkam reen jedhe fayyaa jette. Barnoonni akkam gaarii. Qormaanni dhiyaate miti akkam qophoofte qophaa'an jira. Kana booda waanan jedhee itti fufuun dhabe. Akka ijoollee ergamtee dubbiin harkaa bade. Utuun dhaabadhuu hafuurri koo ciccituu jalqabe. Fuulli koos ho'ee dafqa lolaasuun qixxaa'e. Wayni isheet kan hunda na hin eegsifne. Maaliif na barbaadde natti himi naan jette. Hariifachuun ishee akkaataa ishee irraa beeksisa. Anillee arrabni koo naaf ajajamuu dide. Jettee otuu ija ishee fuula koo irraa hin buqqifatiin waan fedhee haa dhufu jedheen gad baase. Anillee isin jaalladhaa. Daftee deebii naaf hin kennine. Lafa ilaaltee calluma jette. Ani garuu dubbadhee afaanii baafachuu kootiif qofa boqonnaan natti dhaga'ame. Maal jettee ree jedheen dabalee gaafadhe. Hin danda'u. Maaliif yeroo hin qabu jette. Kamiif yeroo hin qabdu? Hundumaaf iyyuu yeroo hin qabu. Jaallachuu moo jaallatamuuf? Nama isaaf iyyuu yeroo hin qabu naan jette. Na dinqe. Baay'ee na dinqe. Deebii kana afaan ishee irraa hin eegneen ture. Ani yaada waliin dhaame isheen yaada toora tokko qabate akka jirbii haseesaa erga yeroo xinnoo dabarsinee booda jedhi. Kanuma dhiifama naaf godhi. Ammaan booda akka sammuu koo hin booressineen barbaada jettee achumatti nagattee deemte. Takkaa adoodee dhaabadheen of duuba deebi'e. Maal deebiin akkanaa hin danda'amu. Yeroo hin qabu. Jaallachuuf yeroo hin qabu. Jaallatamuuf yeroo hin qabu. Maal jechuudha? Maali intalli akkanaa? Hibboo. Gaafa sanaa jalqabee yeroo dheeraaf yaannii fi gaaffiiwwan sammuu koo keessa naanna'an kan akkanaa turan. Ta'u illee deebii bal'aa fi hiikaa gad fagaataa argachuu hin dandeenye. Dubbiin kun iccitii cimaa akka of keessatti qabate yoo natti dhaga'ame iyyuu sammuun koo garuu iccitii sana gingilchee qulleessee baasuu fi dandeettii hin godhanne ture. Hibboo natti ta'e. Isheettis lammaffaan dubbanne. Kana booda akka sammuu koo hin booressine jetteetti. Yoo karaa irratti walitti dhufnes fuula ishee walitti gudunfitee lafa ilaaltee na bira dabarti. Maaliif akka ta'e hin beeku. Jaalalli ani isheef qabus jaalala qulqulluu ta'uu dhiisee gara xiiqiitti jijjiiramaa deeme. Intala biraa jaalladhee hiriyaa biraa qabadhee onnee isheetti abidda qabsiisuun barbaade. Barnoota koos sirriitti hordofuun jalqabe. Sammuun koos qalbiin koos ishee dhiisee gara ganda dhaloota kootti deebi'uu jalqabe. Calleensa baay'ee calleensa. Nagaa baay'ee nagaa. Iyya malee oduu malee. Dubbii malee, sagalee malee, haasaa malee, qilleensa qabbanaa'aadhaan dhiyaan garaan samii warqee fakkaatee qilleensi isaas gari warqee facaasu keessa lafa magariisa irra gaaddisa muka dameen isaa dagaage jala bishaan qulqulluu sagalee dhoksatee dambali'uu qarqara intaloo leensaa daabeen qolee miidhage intaloo wandaboo kuulamaa sabbata dheeraadhaan sab godhattee waliin intaloo ija saalfiitiin las gootee nama ilaaltu intaloo hidda dhaloota koo intaloon lafa dammii fi aannan akka bishaanii burqu irraa madditu waliin ta'uun hawwe. Garuu argachuu hin dandeenye. Ija laafessa akka kootiif kun rakkoodha. Tarii yoo ta'uu dandeessi naannoon guddadhetti fageenyi biilaa fi harammayyaa gidduu diriire immoo kan naaf hin eeyyamnedha. Kanaaf yeroo xinnaate hamman barnoota koo waggaa duraa sana xumuree galutti akkan obsuu qabuun mataa kootti murteesse. Ittan beeksise. Achii boodas tarkaanfiin fudhachuu maluun keessa kootti waliin mari'adhe. Biilaatti deebi'ee jennaan yoo toleef beela jaalala kootii gabgochuun barbaada. Yoo kun naaf qajeeluu dhabes bara itti aanuuf dadhabbii koo tokko fooyyesseen deebi'a. Wayyaa ija waamu uffachuun qarshii xinnoo harkatti qabachuun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma ta'etti tattaafadhee qopheessee deebi'uun qaba. Waan fedheef iyyuu onnee koo abboommachuun hunda caala. Lammata dubartii hin sodaadhu. Kanan barbaade saalfii tokko malee haasofsiisuun qaba. Dhiphuudhaan holladhee sammuu koo jeequun nan dhiise. Afaan koo mi'eeffadhee qooqa koo kuulee sammuu dubartii booji'uun qaba. Dubartoonni kan ijatti miidhaguu fi kan gurratti tolu jaallatu.
nama akkanaa ta'ee deebi'uun qaba jedhee murteesse. Rakkoon haadha koo fi waa'een obboleettii koo darbee yaada koo hirmaachuun isaa hin hafne. Sammuun koo akka cittuu foonii saroonni irratti wal ga'anii gamaa fi gamanatti harkisanii utuu dhisamuu barnoonni waggaa sanaa xumurame. Dhuma waxabajjiitti yeroon biilatti deebi'u hagana hin milkoofne. Hiyyeessii fi gabaan waliin argatu akka jedhani isaan garaan koo fedhe fuula achii anarraa qabatan. Tarii iyyuma kootiif na tuffatanii ta'a. Isaan ana barbaadan immoo sammuu kootu fudhachuu dide. Harka caalu kan ani yeroo koo dabarse asii achi jedhee maallaqa walitti qabachuudhaani. Firoonni abbaa kootis ana gargaaranii akkuma ta'etti qarshii gudunfadheera. Nan yaadadha guyyaan isaa kamisa ji'a fulbaanaa awutoobisiin ganamaan Finfinnee gadhiisee ba'e. Waan qilleensa irra kaa'atu malee kan lafa fiiguu hin fakkaatu. Dabree namoonni barcumni walitti isaan fide yookaan namoonni wal beekan ni odeessu. Ta'ullee baay'ee ho'ine. Kan ani taa'e barcuma nama lama kaa'u irra intala tokko cina ture. Isheen gara foddaatti aantee ani moggaadhaan. Kan ani ishee bira taa'e akeekee osoo hin taane erga barcumni baay'een qabamee awutoobisiitti seenee osoon bakka barbaadu kan ani ishee bira taa'e akeekee osoo hin taane erga barcumni baay'een qabamee awutoobisiitti seenee osoon bakka barbaadu argitee waan na jalaa hiiqxeef. Erga deemsa jalqabnee hirkata barcuma ishee fuulduraatti hirkattee rafti. Yeroo lafti ho'u kan isheen dammaqxe. Bishooftutti dhiyaannee jennaan gara foddaatti garagaltee naannoo isaa do'ataa turteetu yoo qarqara magaalaa geenyu kun maal jedhamaa naan jette. Maaliin jedhe akka na'u ta'een magaalli kun maal jedhamaa naan jette. Sagaleen ishee akka cabaquu ta'ee sanaan dura waan dhaga'ee hin beekne waan nama fajachuu qaba. Maqaan isaallee Bishooftuudha ture. Amma garuu Dabra Zayit jedhaniiruun jedheen. Ahaa jettee garuu maaliif maqaa isaa jijjiiruun barbaachisee naan jette. Ija ishee takka gara foddaatti ergitee deebitee immoo fuuldura ishee ilaalte. Isa maal gootaa? Maqaa baay'eetu jijjiirame. Magaalaa isaa beekuun ni ga'aa ittiin jedhe. Isheenis ga'aadha jettee calliste. Deebiin koo akka ishee hin quufsiin ni beeksisa. Ammas naannoo isaa namatti tola jettee harka ishee isa bitaa miila ishee lamaan gidduu keesse. Harka ishee isa mirgaatiin immoo hirkata barcuma ishee fuulduraa qabatte. Qubooti leensaa dhedheerootu natti mul'ate. Qeensi isaanii halluu hin qabani. Gabaabbatanii qoramanii ni miidhagu, ni bareedus. Nama gammachiisa. Karaa kanaaf ani haaraadhaan aan jette. Yeroon isheen gara kootti garagaltu iji keenya walirra bu'e. Ijawwan gurguddaa akka bakkalcha barii ifanii naannoon isaanii akka isa kuulammee uumamaan gurraacha'eera. Garuu baay'ee ilaaluuf carraan arganne. Daftee deebiste. Akkuma ta'etti of jajjabeesseen al tokkoo fi fuula ishee ilaale. Funyaan qalloo qimixee, hidhiiwwan hahaphii, afaan dhiphoo walitti qabaniiru. Tuullaa rifeensaa daddabaa gad bu'ee yeroo qolee ishee irra jaf jedhu bifa ishee isa goraa diimate fakkaatu waliin wal gargaaranii simboo bareedaa uumu. Amma eessa deemaa jirta ree ittiin jedhee hirriba na fudhatee bade keessaa deebi'e. Mana barumsaan deema. Eessa? Yuunivarsiitii Harammayyaa jette fuula ishee gara kootti deebiftee. Akka isheen naasuu koo na irratti hin beekneef jedheen dafee achi irraa garagale. Muuziqaan afaan Amaaraan awutoobisicha keessaa lafa sochoosaa jira. Ani immoo isa dhiiseen sagalee yaada kootiin sirba Abitoo Kabbadaa weellisuu jalqabe. Siddisee ya siddisa birraa, yaa ibsituu akka gucaalkanii, hin kooriin koottu wal barraa, du'u malee sin dhiisu war'aa, wajjin deemna kaa jedhe gara isheetti deebi'ee. Maal jette? Bakka tokko deemaa jirra kaan akka gara dudduuba kootti irkadheen dubbadhe. Yuunivarsiitii deemtamoo? Qaamni ishees yaadni ishees dammaqee na ilaale. Waggaa meeqaffaadha? Anillee waggaa lammaffaadha. Iji keenyi ammas wal qibee. Ifti fuula ishee dachaadhaan dabaleetu lafa ilaalte. Akkaataan ishee hammaa isa duraanii irraa addaani. Onnee nama naasisa. Otumaan garaa kootti beekuun ati hoo waggaa meeqaffaadha jedheen gaafadhe. Jalqabaaf deemuu kooti waggaa tokkoffaa gaariidha homaan jedhu. Akka boonuu ta'een dubbadhe. Ani maalan beeka. Sammuu koo garuu baay'ee jeeqamaa jira jette. Akkam maaliif jedheen xinnoo qummaade. Akkam jedhee sitti himu. Yeroon waa'ee yuunivarsiitii isaa, waa'ee naannoo isaa, waa'ee barnoota isaa yaadu dhibbadhu sodaadhu naan jedha.
Kunillee egaa tarii hundumtuu sitti haaromnaan ta'uu danda'a. Akkam jechuu keetii jettee na gaafatte. Naannoon isaas barnoonni yuunivarsiitiis waan duraan argitee hin beekneef ta'a. Barnoonni waggaa tokkoffaa kanaaf fireeshii jedhamu. Yeroo mooraa seenanii waan hundumtuu itti bitaacha'a. Sirna hawaasa isaa waliin itti jiraatan illee hin beekan. Barnoonni isaas akka isa sadarkaa lammaffaa miti. Baay'ee ulfaata. Tooftaa barbaachisa. Nama isaan gargaaru mooraa sana keessaa hin qaban taanaan ji'a amajjiitti miila seenaniin duubatti deebi'uudha ni ari'amu jedheen ibseef otuun ija koo hin libsatiin fuuldura ilaalee. Kormeen gowwaa miti ofiin jedhe deebisee. Garaa kootti immoo kormeen daandii ishee tolchataa riqicha ishee diriirfataa jirti. Ani fedhii koo isa jaalala dheebote waliin otuun falmuu isheenis galaana calleensaa keessa liqimsamtee otuu yaadaan jaawwartu erga daqiiqaawwan xiqqaa dabarsinee booda. Ani hoo naman beeku iyyuu hin qabu jette. Rakkoo hin qabu. Hanga dandeesse gargaaruu yaala. Garuu otuu maqaa wal barree gaarii sitti hin fakkaatu. Haa ta'u na gammachiisa jetteetu harka ishee natti hidhatte dafeen harka ishee qabadhe. Taliilee qajeelaa Abdiisaa Soolan. Gaaffii bakka dhaloota koo itti aansite. Magaalaa Biilaa Gimbii keessaan jedhe. Kan koo Beddelleedha jettee itti himte. Waan ta'e dhagna koo keessaa olii fi gadi tarsaase. Gammachuun hafuuraa natti gabaabse. Gommaan otoobisii dhagaa wayii gufatee jennaani yeroo ol utaalu taliilee fidee natti maxxanse. Ho'i qaama ishee irraa boba'u foolii ishee isa mi'aatti ida'amee fedhii dhiirummaa gadarsa. Haasa'e kaan jedhe. Mataa ishee sossooftee ilkaan ishee isa dhokatee ture garbaaftee ilkaan kaarroo hoomacha aannanii fakkaatan. Onneen koo yeroo inni akka amala isaa ragaduuf ka'u afachuu lamatti hin tarsaatuuti qaanivoo inni bara dabreeyyuu si ga'a. Barnoota yuunivarsiitii waa'ee qormaata hedduu haasofne. Onneen ishee harka koo galfachuuf jecha karaa baay'ee akkan ishee gargaaruun abdachiise. Isheenis hin shakkine. Gara qulqulluudhaan na fudhatte. Waan hundumtuu abjuu malee dhugaa ta'uu isaa amanuu dadhabe. Yeroo isheen asii achi sochootu onneen koo waliin tirtir jedha. Yeroo isheen dubbattu waan nadhiin dammaa afaan kootti galcobu ta'ee natti dhaga'ama. Gorora liqimsi. Yeroo isheen kolfitu ifaa fi simboon fuula ishee aduu ganama baatuu tuffachiisa. Kun egaa ilaalcha kooti. Nama biraan dinqifamtes tuffatamtes anaaf faayidaa hin qabu. Nyaata qoonqoon isaa fudhatu abbaa isaatu filata. Natti mi'oofteetti. Naaf liqimsamteetti. Deemsa dheeraa booda otoobisiin dhaabatee jennaan yaadni keenyas miirri keenyas addunyaa jannata keessaa deebi'ee namaa fi naannootti makame. Muuza, paappaayyee, mandariinaa, maangoo sagaleen ijoollee kun walga'ee lafa ho'isa. Waan isaan baatan ija nama harkisa. Otoo hin nyaatiin nama quubsa. Magaalli kun hoo maal jedhama jettee taliileen. Ija isheen gara kootti deebiftee ciroo kani Asabe Tafarii jedhanidha kanadhaan tiin jedhe. Mucaa Harargeeti. Cuunfaa burtukaanaatiin guddatte kan jedhamu hin dhageenye kunooti egaa kan jecha sana mirkaneessu ittiin jedheen gara ijoollee firii baataniittan ija koo deebise. Yeroo odeessan dhugaa hin fakkaatu. Baay'ee nama dinqa jette. Yoom argite Harargeen walga'ii firii asakiltii fakkaatti. Baadiyaa isaas yoo deemte isaan ati argitu kun hamma mukti isaanii gad dhufee cabuu ga'utti unkuroranii mul'atu. Harargeen dachee lalistuudha. Qe'ee bareedduu. Namni isaas lafti isaas ni bareeda. Namni isaas lafti isaas si gammachiisa. Isa ani haasa'u fedhii guutuudhaan dhaggeeffataa turte yeroo namni laaqanaaf bu'u nuyis buune. Otuu fagoo hin deemiin dhufe maaloo al tokko na eege jettee na biraa sokkite. Dhaqxee namoota waan tokko bitataa jiranitti makamte. Isheenis maangoo, burtukaana, muuza ijoollee gurguran harkaa fuutee ilaalti. Ni dubbatti. Kan isheen jettu garuu natti hin dhaga'amu. Ta'ullee waan tokko bituu akka barbaadu naaf gale. Isheen bituu irraa immoo ana wayya. Isheen keessummaadha jedheeni dafee faana bu'e. Yeroon bira ga'u waan ta'e itti bitaacha'uu isaa hubachuun nan dhibne. Maal taatee jedheen gaafadhe. Maaloo waan isaan jedhan naaf galuu dide. Ruubiyaa qarshii habbaa takka shalangii takkaa fi niira 4 jedhu hiika isaan wallaalee jettee ija saalfiitiin na ilaalte. Tura ati dhiisi jedheen ofii koo itti darbe. Qarshii kiisa koo keessaa baaseen jennaan hin ta'uu jette harka koo qabde. Harka ishee
isa kaaniin immoo qarshii 5 natti kennite. Muuzaa fi burtukaana bitannee erga bakka taa'umsa keenyaa geenyee booda deemnee laaqana nyaanne. Yeroo wajjin deemnus ta'e yeroo nyaannu nama har'a wal agarree otoo hin ta'in hiriyaa yeroo dheeraaf waliin ture fakkaanna. Yeroo achi deebinee awutoobisii seennu gaaffii isheetiin haasaa jalqabne. Jechi ijoollee sanaa naaf galuu dide. Doofaan ta'e miti jette burtukaana baaftee natti hiixatte. Burtukaana isheen naaf kennite quncifataan isa isheen baruu barbaadde ibseef. Jechuma keenya naannoodhaa naannootti waan jijjiiramni xiqqoon jiruuf malee niira 4 jechuun saantima 10 shilingiin tokko saantima 50 ruubiyaan saantima 75 qarshii habbaa tokko jechuun immoo qarshii tokko qofa jechuudha. Egaa shilingiin tokkoo fi niirri 4 saantima 60 jedheen irraa baqaqsee afaan kaawwadhe. Takka quqummaaddeetu garuu qoogni isaanii akkam namatti mi'aa. Yeroo odeessan afaan isaanii nama hawwisiisaa jette. Isheenis burtukaana qoncifataa turte. Uummanni Oromoo akkuma baay'ina isaa lafa bal'aa waan qabuuf gargar fageenyi kun afaan tokko keessatti garaagarummaan loqodaa akka uumamu godhe. Jechoota afaan isaaniitiinis sooressadha. Otuu hunda isaa beekanii hunda isaa dubbachuu danda'anii akkam namatti tola seeteen jedheen dudduuba kootti hirkadhe. Burtukaana nyaataa jirtu afaan ishee keessa deddeebistee na dhaggeeffatti. Haasaa keenya burtukaanaa fi muuzaan mi'eeffataa dheeraa deemne. Baay'ee odeessine. Yeroo isheen calluma jettee turtu haasa'ii hin mukaayin jedheen yaada ishee gara kootti deebisa. Tole nan haasaa jettee ifa fuula ishee isa akka nyaataa nama quufsu natti agarsiifti. Na'een kanaan qabuu fi kanan dhiisuu wallaala. Yeroo ani dabaree koo yaada liqimsamu immoo dubbattee yookaan sochooftee na dammaqsiti. Akkanatti yaada waliin liqimsamnee magaalaa xiqqoo magaalaa Haramayaatti buune. Fedhiin keessa kootis akka kiraaraa qaanya'amaa jiru takka harkifamaa takka laafaa harkifamaa laafaa harkifamaa laafaa Haramayaa geenye. Ta'ullee sagalee laachuuf jabina hin arganne. Sagalee mi'aa sagalee jaalala. Taliileen marti waan haaraa itti ta'ee fi ija ishee asii achi naannessitee daawwatti. Ani garuu ergan awutoobisii gara magaalaa Harariitti dabre irraa buunee jalqabnee maal gochuu akka hin danda'uun yaada. Waan tokko gochuuf sammuun koo murteessuu dadhabee muddama. Lafti dheera. Yuunivarsiitiin Haramayaa magaalattiirraa kiiloomeetira 5 fagaata. Konkolaattonni nama tokkotti shilingii fudhatanii sana gidduu deddeebisan jiru. Garuu intala kana akkamiin godha? Osoo dhiira waliinan deema ta'ee salphaadha. Dhaqnee doormii ijoollee buluu ni dandeenya. Yeroo sanatti dubartii geessee eessan bulcha? Akkan geessee dubartoota mooraa sanatti hin kennine naman beekuu hin qabu. Kan ani hanga ammaatti waliin haasa'eerree waan isheet qofadha. Isheetti immoo hin dubbadhu. Waa maalaa jettuufi? Maal jettiree? Hinaaffaadhaan waxalamti malee silas yoo ani milkaa'e isheen waxalamuun yoom oola. Akka reebuu ibiddaa bu'ee hinaaffaadhaan waadamtee shuntuuroftee bobaatee dhumti. Sammuun koo akkas xiinxalee magaaluma sana buluuf murteessine. Been shaayee dhugnaan jedhe erga baay'ee dhaabbataa turree booda. Eessa yuunivarsiitiin jette? Akkaataan koo itti bitachee jennaan. Yuunivarsiitiin asirraa xinnoo fagaata. Amma yoo deemne anaafillee humaa miti siif garuu bultiin rakkoodha. Kanaaf asuma siif qabnee bultee ganama deemnaan jedhe. Bullee ganama deemna jechuu sodaadhee. Homaa otoo hin dubbatiin nafaana buute. Fuulli ishee duumessaa'eera. Hoteela guddaa tokko seennee ani aannan isheen shaayee ajajannee jennaan nuuf dhiyaate. Amma iyyuu sammuun koo dhibbuu irraa hin of kallee waliin hin taane lamatti tamsa'ee wal falama. Gooftaa koo dubbiin dhumaa jira. Siree tokko qofa qabi. Balaan waaqee irraa garbuu hin jiru. Carraa harkatti si naqame hin dhangalaasiin. Jarjaruun hin barbaachisu. Afachu. Xinnoon obsaan silga goromsaa dhuga jedhama miti. Waan daandii gaarii qabatee balleessuun narraan jiraatu. Hamma yoomitti obsita. Yeroo xinnoo qofa. Hamma garaa wal baruutti. Dubartoonni yoo yeroo mooraa yuunivarsiitii kana seenanii qeerransa ta'uuti. Isheenis achi geesse yoo ciqilee dhungadhu jettee hoo hin jettu. Amali nama hundumaa tokko miti. Isheen kun hin jettu. Dhugi. Aannan keessa jala qabbanaa'ee jette Taliileen. Toleen jedheen akka nama hirriba keessaa dammaquu wareereen aannan koo dafee dhuge. Waan isheen yaada koo na irratti hubatte fakkaatee natti dhaga'ame jennaan ol jedhee ishee ilaaluun qaanfadhe.
Gatii isa dhugnee ergan baasee booda na eegi sireen gaafadha jedheen ol darbe. Taliileen garuu na biraa nafne nafaan ol dabarte. Kana ni jedhu hunduma hordofti. Siree tokko qabee isa lammataa ilaaluuf yoon darbu turi maaloo turi jettee Taliileen qarshii baaftee natti hiixatte. Gatii siree kan ishee baasuu isheeti. Ta'u illee ani irraa hin fuune. Kan lamaan keenya iyyuu ofii koo baaseen mi'a keenya ol galche. Gaafa sana waanan dubbadhu hin qabu. Irbaata nyaannee xinnoo haasofnee rafne. Ani bitaa fi mirgatti garagaleen ija koo keenyanitti babaasaa bule. Kan ishee immoo hin beeku. Ganama sa'aatii 8 walakkaatti mooraa yuunivarsiitii seenne. Waan guutuun isheetti jiru hunda wajjin olii fi gadi fiigeen fixeef. Akka dormiin kennameefitti mi'a ishee gargaaree balbala irraan ga'een deebi'e. Gaafa sanaa qabeeti egaa kan isheen shakkii tokko malee na fudhatte. Onnee ishee isa qulqulluu keessa na raffiste. Akka fira tokkicha garaa guutuudhaan ishee gargaaree dhiphuu barnoota waggaa tokkoffaa keessaa harka qabee ishee baasuuf dhaabateetti na abdatte. Seenessa kutaa lammaffaa asoosama godaannisaa Dhaabaa Wayyeessaatiin fulbaanaa bara 1992 barreeffamee kana fakkaata. Kutaa sadaffaa yookiin kutaa lammaffaarraa kan itti fufee kutaa sadaffaan fuulduratti qabadhee kan isiniif dhiyaadhu ta'a. Chaanaalii kanaaf haaraa kanneen taatan sabiskiraayib gochuun maatii chaanaalii kanaa ta'a. Viidiyoo kanas laayik godhaa. Yaada qabdan koomentii gadi irratti naaf barreessaa. Galatoomaa.